Hamaamota cidha baadiyyaa tokkoon adeeme. Warri intalaa eebbisanii intala isaanii gurbaa keenyaaf kennani. Waayillan yookaan miinzolii gurbaa intala fardarra kaa'ani. Hamaamonni gurbaa dhiichisuu jalqabani. Gurbaan inni fuudhu farda isaa naanneffatee qajeelee farda intalli irra jirtus alangaadhaan garafe. Yeroo kana dargaggoonni warri gara intalaa akkam intala keenya jalatti farda rukutaa jechuun duullaa guuranii inni hin qabne immoo dallaa diiggatee dacha'eetii dhufe. Hamaamonni gurbaa durumayyuu kan ulee hin qabne ana qofa. Jarri duullaan walaleeluu jalqabde. Ani kormi kee lafa lixuun dhabe. Dhaabbadhee ilaaluuf tokko dhufee dugda yoona kute hoo suutuma dudduubaan sissiqachaan of duubatti mana hoolonni keessa bulan argadhee achi keessa seene. Jarri walaleeltee kaan madaa'ee kaan immoo of oolchee jaarsoliin kadhatanii gargar baasani. Jarri intala fudhatanii sokkani. Warri intalaas qeettas dacha'anii dunkaana keessatti walitti qabamani. An mana hoolaa keessa karaa kam gadisiif ba'ure utuman achi jiru dukkanaa'e. Mucaan xiqqaan tokko hoolota galchuutii dhufe. Hoolota ol naqee isumaa mana cufuuf jedhu utaaleen mana keessaa gadi bahe. Mucaan rifatee u'uu jedhee iyye. Jarri dunkaana guutuun dullaa guuree yaa'ee dhufe. Ani san manichaa bahu nan fiige ta'ee nan balali'a ta'ee hin beeku. Laguma keessattan of arge. Fiigicha koo sana osoon argee qananiisaa matti yookaan immoo qananiisaa mataansaa ana moo si'i qananiisaan jechuunsaa hin oolu. Uummanni duullaa masila ittiin hamaamota keenya lolaa ture fudhatee hattuu jechaa na faana ka'e. Isaan hattuumatu hoolaa ooffachuu dhufe se'anii malee iciticha keessatti tasumaa hin beekani. Waaqni nan ganne akkuma isaatti harkaa ba'een lamuu lammataa cidha baadiyyaa akka hin dhaqneen yoon dhaqe immoo hamaamota akkan hin deemneen kakadheetii gale. Qo'i inni warri gurbaaf warri intalaa hanga intalli heerumtutti yookaan guyyaa cidhaa akka gumaatti wal ilaalan kun hanga yoomitti itti fufaa? Silaa firooma jiru hoo maaltu diinummaa fidee? Egaa kun mudannoo koorraa kanan isiniif qoodedha. Cidha baadiyyaa yeroo baay'ee yeroo deemtan wantoota garaagaraatu isin mudata. Egaa gurbaan keessumatti gaafa fuudhu isheen fardarra teessi taanaan farda garafuun aadeeffannaa ta'eetii jira. Hamaamonni gamaa gamanaan walitti fiigu. Egaa wanti kun osoo hafee kan jedhuuf yaada kana isiniif qoonneetii jirra. Mudannoon kun egaa mudannoo nama tokkooti. Mudannoon kun egaa gara fuulduraatti akka dhaabbatu jenneetu isiniif qoonne. Sababiin isaa jaalalaan wanti hundumtuu osoo raawwatee nami hundumtuu jaalalaan osoo godhee kan jedhu isiniif ibsuu jechuudha. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Kun miidiyaa keessan gonfoo miidiyaa kan isin yeroo hundumaatti bohaartan, kan isin yeroo hundumaa waan haaraa irraa barattanidha. Kanaaf namni hundumtuu subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'a. Hiriyoota keessaniif illee qoodaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajna. Bakka jirtanitti lafa jirtan hundumaatti Waaqayyoo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallannaa. Galatooma.